Maal maal jijjiiree jirti? If kabaji if kabaji. Mana kanaatti mi'a na baasuu ture garuu bayinaan jee an mana kana jiruudhaan bahu miti, yoo du'aan na baasan malee jiruun hin bahu. Arra isaa mana hin jirreen dhufe. Maaliif dhufte naa jette, waa lamaaf hin dhufe. Takka nagayaan mana kana narraa bahu, yoo nagayaan hin bahu jee duraaniin du'ee mataan dhabamu naa wayya. Fannis kabadhadhee dadhabee, akka namni kadhatu akka kabajee dadhabee, kana dha'e dha'uu, kana dha'e dha'uu, kana arrabse arrabsuu, kana tume tumuu qophiidhanis. Namni wal kabajee kabajaan eegan jiraanne anaafis fidadheetiin dhufeerra. An gamma duraa isa kabajeetiin dadhabee asittiin awwaaladhe. Guyyaa inni dhufee mana kanaanarraa bahii je'ee jecha takka naan je'e isa cicciree najjeesu isa dura du'e hiree tiyya na dura du'us hiree isaati. Saniifuu hanga inni dhufee hulaa sana akkana qubaan qabatutti caljeetiin mana kana keessa taa'a. Akkuma itti ilaalladhaa. Haas teessu tunis. Tana ittiin eega mana kanaa dhufee bahii miti jechi tokko kan naan je'ee anaafis. Karadhee dadhabee, wallaahi fannisan hanga namni kadhatu karadhee dadhabee maal naan jechuu jira, hanga amma duraa siin baasaa miti siin baasa naan jee. Ani isa baasee fi inni na baaseefu waa lama murteera irraan tan. Guyyuma inni dhufee mana kanaa ka'ii gabbahii jechi takka naan jee anaa isa beeka. Jiruu miti du'aan mana kana abadan fannis bahee fi an baheefu waliif laala. Isinis arkaa jirtanii an isaa fi saahibban isaa hunda irraa muradhe, nama takka nama isiin tun dhalaadhaa irraa taa'ii rabbiif jecha irraa taa'ii nama ja'uun dadhabe, ganaanis muradhe, lubbuu tiyyaas jibbeetiin jira. Namni hangatti lubbuu jaalatu jira, lubbuu tee jibbee, wallaahi lubbuu tee jibbeetiin jira. Arra fannis khalaas irraa dhumatti, akka anarraa dhumatti takka isarraa dhumatti, wauma lama. Gaafii takka wajjin hin godhu. Hangam dura abbaa mana kiyyaa, abbaa mana kiyyaa jedha dabalaa samii tan isinitti ol hojjetee aboo abbaa mana kiyyaati jinnii ganaa abbaan manaa guutu ala dhiirti guutu hangaa nama dura isa kadhadhee'u afoonaa lillaahi hanga inni akkasitti na roorrisee jecha gocha namarratti hin raawwanne cufa narra raawwatee maal inni nan godhi, wanni inni nan godhin maaltu jiranii. Anan gamma dura uleen amma dura isaa fi saahibban isaa na tumanu arrallee qaamni kiyya dirmadamudha. Sababni inni irratti tumamu jiru garuu waan biraatii miti. Maallaqa kiyya huurkaatii dalageetiin fite. Namni biyya Arabaa jiru dalagaa dhalaatii fi dalagaa dhiiraatis ni beektan. An garuu immoo akkanatti huurkeetiin akka nama tokkootti akkanatti huurkeetiin fidu jira. Maallaqa san fidii naan jedhanii kijibtoonninii fi inni kijibaanis maallaqa san fidi naan jedhanii bagaan hin kennin maallaqa kiyya. Wallaahi alhamdulillaahi irrattiin du'ee maallaqa kiyya irrattiin tumame bagaan hin kennini ittiin fuulisuu yaani hattoonni dhiirti kamiin mee maallaqa dhalaadha fidii dhalaaf kenninaa akkami namaa jetti. Anaa fi isaan irraa san hundaa'u garuu fannis sababa maallaqa sanii jecha eegaan tumame tumamuu miti lubbuu naa dabu. Namni harka namaa duunis dur jirti, garuu sababa waan kiyyaa irratti yoon du'e aadiidha. Garuu naa fannis waan biraarra wal lolle waa'ee maallaqaatichi dura baatii meeqa takkaa kan naaf inni jecha tokko waliin hin jeeni waliin jiraachuu turre, garuu sababa maallaqa intala saniiti jecha naaf inni wal dhaba taatu wal dhabnu. Namni jiruu miti du'aanuu wal dhaba. Jiruu wal dhabuunis ni jirti, du'aa wal dhabuunis ni jirti. An dantaa fannis hin qabu. Dantaa fannis wallaahi tu fannisii miti laa ka fannis irra caalu kana yoon gabbee irraan fide. Garuu an xiqqoo waan isa jala akkanatti na waan na godhee jira. Alhamdulillah waan hundaafuu fayyaa jira. Saniifuu waanni hunduu guyyaa naa sonnu guyyaa inni dhufee mana kanaa bahii mana kanaa naan jee. Maallaqa kana sobanii namarraa fuudhanii ittiin fuudhunis inuu babal'attee biyya nuti keessa jiru tana fa'aa keessatti babal'attee jirti. Maallaqa dhalaa ittiin dhalaa biraa ittiin fuudhu, hoggaa tun dalaydee ta biraa gubbaan ittiin fuudhu, wallaahi baay'attee jirti. Odoon sun harku maallaqa akkamittiin kana sana wanni uleedhaan na tumsiisee malee waan biraatii miti. Garuu silaa inni rakkatee dhukkubsatee odoo sababni kun hin jiraatin rakkoo biraa qabaatee rakkoo maatii isaa waan fedhe yoo ta'e biraan jiraniin gargaara. Laakiin ammoo dhalaaf kanninaa liqii namarraa fuunee kijibatu hundi ittiin fuudhuu deema, ittiin fuudhuu har'aas borus ittiin amane. Ittiin fuusifnaa naan jedhan saahibban isaatii seegatti akkana godhate ittiin fuusifnaa tana maarree miintoo maalaa minnaan jedhan. Anis akka nama tokkotti anis dubartiidha. Anis dubartii. Garuu immoo dubartii akka tiyyaatiin maallaqa kenninee ittiin fannis ittiin fuusisu. Anuma achitti ittiin fuudhu isaan. Sanuu gochi isaati san hunda wanni isa godhe malee naa miti. Garuu abadan maallaqa kiyya hin qabu. Maallaqa kiyya irratti. Een. Haa? Maali? Maal mana keessaa godhe? Maaliin godhe? Eh? Maaliin godhe? Maal godhe jira? Maaliin godhe taa'atti hin jira. Sin baafne dheengadda. Maal sin baafne? Maaltu sin naa beektee dhufe? Waan fedheen naafi. Mee maal barbaaddeeti waan barbaadde natti himi. Natti himi waan Waan barbaadde. fedheen barbaade manni kun mana kiyya. Maal barbaaddee maal barbaaddee dhufteeti? Satiin tun lubbuu tee hin jaalattu? Mee af taayigar taayigar taayigar. Hin taa'u. Maaluma barbaadaa dhufte natti himi. Waan barbaaddu dhufte natti himi. Si Waan- baasee mi dheengadda? Waan hin fedhe. Dheengadda bee siin jeemi. Hin bo'u. hin Maa bo'u, deebita maal hin bo'u, jeebe? Hin bo'u arras borus hin bo'u. Mee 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 wooma as fide natti himi Waan gabaabduu. fedhe na fidanii mana kiyya manni kun. Yoo maarii barbaadde maariin asii miti bakki jiru Itoophiyaadha. San ta'uu ni yaadattaa? Maarri fi Ni jinni hin yaadattaa? beeku hin beeku maarri fi jinni. Manni kun mana kiyya. Hin beeku. Maarri biyya bikka maarri san dhayneen haasawa. Maarri naati naaso'i. Ati mana irraa deemta moo Hin deemu. Waan tana akka garaa La, kana la, mee na dee. Waa himee ta'an dura dhorkee si hojii. Mee na dee. Hai. Mee na dee. Natu taataa? Mee na dee kaati numaa. Natu taataa? Mee na dee. Tana madura tu. Gaa godhee wareertee lafa sin darbee. Dhalaa malee waan biraatu hin beektu kanatu hin ta'u. Deemna rabe. Hin bahu. Nanarraa akkana maleessin deemna rabe. Hin bahu wallaahi. Wallah waan si garaa jirtu tana akkana si keessa malaasaa deema. Dhayi mala si naaf Tanaan nama rare malee ati sila. Sila ati nama rartu. Sila asii ol muranii sun waan jira. Naafillee furmaata naafillee furmaata dhayi mee na keessaa baasi na agarsiisi. Dhiirummaa kee akkasuma Mee mana rabe. Hin bahu. Nu gadhiisa haa bahu maal taate? Narraa Maal beeka. ta'e naasee? Narraa beeka. Hin bahu. Narraa beeka. Yaa narraa beeka. Hin bahu. Natti baasa inni namaa. Hin deemtu. Ishitti maali? Na baasti. Ara waa lama dha. Mee yaa wayin siima. Wallahi didee Eegaa wayin siima. La wata. Eegaa achi deemu nurraa. Deemu mana kee. Nurraa deemu. Hin deemu. Maal nurraa? Adeemii. Hin deemu. Narraa adeemii. Hin deemu. La. Kana akkanatti na guutaa kana keessa safaa guutaa. Naafisi. Yaa booddee marga nan belleessin wannan ijjatanaan akkatti keessaa baasanii. Hin deemu. Hin deemu. Ijjatanaan akkatti keessaa baasanii. Hin deemu. Moo Hin ta'u. jiruu ta'e feetu seetu. Eenyu? Jireenya kee hin feetu. Hin fedhe. Oo maa kamisi. Oo deemee ishi. Eenyu? Neenoo kaybe yaa boo harka nan belleessin kaybe. Hobbee. Hin bahu. Hobbee ulaan banaa. Ulaan. Taa'ee harka nan belleessin narraa Na deemu. baasta. Beeya deemu asitti hin deebiin. Qulfii ulaatii biree kana jechuun jirtu malee. Yoo ati mana kanaa baate ani Aboo bee immoo ka'i taa'i. Safaataan waliin hin hin bahu. Bee immoo. Karri keessa keessaa qotee ati laa. Bee immoo. Laa eegatii laa karri keessa keessaa qota. Waan haasa'in haasa'in naa kutaati waan haasa'in waan haasa'in qalbii sa'in naa kutaati waan haasa'in wanti naqatti si jira waan haasa'in si deemu bachii si godhani. Kanatti mataa kana keessa haala. Yaa boo deema harka nan balleessin yaa Hin deemu. fuula kana akkasitti uwwisan. Wallaahi. Tana mudura tumtee sii gadi. Sana qabdaa ilma. Nama qabdaati. Eh deemechi. Sirraa achi deemee. Bayi narraa bakka abdee qoyya bayi ayi narraa bayi Hin bahu. narraa bayi kottu. Hin bahu. Elo koo gabbee Hin bahu. elo koo gabbee si laqaaqeen si jeeqee. Eenyu? Deem narraa bayi. Eenyu lawaa? Bayi narraa narraa bayi. Hin bahu. Bayi kottu. Hin bahu. Deem gabbee ulaan ijaatti galti bayi. Deem hin fedhu. Bayi narraa bayi. Hin bahu. Maal Maaltu kitaabota? maal maal si jireeffate? If kabaji if kabaji if kabaji anuu siif iyyaatu jira. Anuu silaa qaatan si jeete osoo akka kee ilaale. La. Gattaayi if kabaji. Nan dirtu kamara beekadhu if diru ta'edha sin direttee. Mee natti. If kabaji sin direttee if diru deemta. Eenyu? If kabaji immoo Hin kabaju. gattaayi galakkisi. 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 Hin lakkisu. Galakkisi galakkisi. Gattaayi gattaayi gattaayi. Gadhiisi. Galakkisi galakkisi. Eega tuuntuu taate ti'ee dhabameeti fannis warri keenya gumaa nyaatu. Mee isaan namaa dhufee mana kanaa ganna baasu. Isaan namaa. Edaanuu inni hangamma duraatu inni waan na godhu jiru barnaa isa beeka. Tumame hangummaan duraati. Abbaddan du'eetiin dhabama gana. Mana kanaa gabboo manna. Du'ee lubbuu tiyyaan badu naa wayya. Bannis na baastaa hoon mana kanaarraan tan siin nama. Hoon na baasi mee. Qulfii banna jalaa fuudhe kijibaan kun. Qulfii akkaan hin beekne fuudhee olaa sana bane malee sila akka qulfii san silaan harka kiyya qabaadhe abile tan acha qulfii san argaa fuudhee kute. Wallaahi arra bahee garuu guyyaa ganaa lammata dhufee mana kana dhufutti lubbuun isaa naa miti nama akka namni itti bitee akka namni isa godhu anaafis akka namni akka irratti himuun isa godhu ta'a. Kana ka takkaa dhalaa malee dhiiran tumin kana. Tumamu malee yoom takkaa tumee beeka inni kijibaan anaafis haga akkana tumamee hafuu mannaa du'ee dhabameetiin fannis mana kana keessa jiraata. Naafis haga. An obsee dadhabee hanga amma duraa fannis obseetiif hin dadhabe.